waa'ee barnootaa irraa waa dubbachuu yaana waan dhabnee barbaannaa namuu walee galaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هرأس فيديو هروان دي بنجرة الحمد لله هرأس هرقة قباو دوي وجلالة ساقنتا دربي كيستي واي فراكشيني لالون كينا نيادتم. فراكشيني jechuun maal akka ta'e firaakshiniin gosa meeqatti akka qoodamu fakkeenyota illee kakkaasuudhaan ilaallee turre iddoo meeqatti qoodamu isa kana laallee turre. Firaakshinii jechuun lakkoofsa bifa A irra baatiin barreeffame jennee turre. Firaakshiin akkasumas gosa sadiitti akka qoodamu, iddoo sadiitti akka qoodamu ilaallee turre jechuudha. Firaakshinii sirrii lammaffaan firaakshinii sirrii hin ta'in kan sirrii hin ta'in kan sadaffaa firaakshinii makaati. Kana hunda fakkeenyaan ilaallee turre jechuudha. Firaakshinii sirrii kan jennuun firaakshinii tokko irra lama haala kanaan barreeffame ta'ee waamsisaan isaa irra guddaa waamamaa yoo ta'e firaakshinii sirrii jedhama. Firaakshinii sirrii hin taane kan jedhamu akka fakkeenyaaf 5 irra 4 kan waamsisaan isaa xiqqaa ta'e jechuudha. Firaakshinii wal makaa jechuun akka fakkeenyaatti tokko guutuu tokko lammaffaa akka jechuu kana hunda ilaallee turre jechuudha. Har'a ammoo kan ilaallu gabaabinaan firaakshinii ida'uu ilaalla. Firaakshinoota ida'uu. Hayyee sagantaa darbe keessatti akkuma yaadatamu wanti guutuun tokko iddoo walqixa ta'e tokkotti bakka lamatti yoo hiramu ta'e inni dibame kun kophaa isaa yoo waamamu tokko irra lama akka jedhamu ilaallee turre. Kan hin dibaminis haaluma wal fakkaatuun tokko irra lammaffaa ta'a. Kanaaf seera herreegaa keessatti wanta tokko sirrii jechuudhaaf mirkaneessuu qabda. Haaluma saniin firaakshiniin kun tokko irra lammaffaa ta'uu isaa agarsiisuudhaaf firaakshiniidhaan walitti edaanii ilaalla jechuudha. Tokko irra lammaffaa ida'uu tokko irra lammaffaa qixa ta'a xaa ta'a yookiin meeqa ka jedhu jechuudha. Tokko irra lammaffaa ida'uu tokko irra lammaffaa xaa ta'a jedha. Jalqaba irratti firaakshinii irratti wanti nu laallu waamsisaa isaa ilaalla. Waamsisaan isaa wal fakkaatamu adda adda ka jedhu akka carraatti firaakshiniin keenya kaarraa wal fakkaata. Kanaafuu waan wal fakkaatuuf lamaan keessaa tokko fudhanna jechuudha. Lama fudhannee eega lama fudhannee booda kallattiimaan kan gubbaa jiran waamamaawwan walitti eda'uudha jechuudha. Tokko eda'uu tokko qixa ta'a xaa jenna. Tokko eda'uu tokko qixa ta'a lama irra lama qixa ta'a xaa. Tokko lama irra lamaa jechuun tokko jechuu gabaabumatti xaa argannee jechuudha. Kanaafuu sanduuqa reefii san keessatti
sanduuqni tun bakka lamatti kan qoodamte jennee jirra. Isiin gubbaa fi kan jalaa walitti tokko guutuu nu kenne jechuudha. Inni kun tokko guutuu jedhama. Isa guutuu irraa tun adda isii tokko lammaffaa ol aantus tokko irra lammaffaa taati jechuudha. Kana fakkaata. Haasaya keenya irratti lama irra lamaa qixa ta'aa tokko jenne. Kuni akkamitti ta'e? Lama irra lamaa wanti jedhamu lama hiruu lamaa jechuudha. Firaakshiniin hiiknummaan isaatu gama biraatiin hiruu akka jechuuti. Tokko irra lamaa akka jenne reef walakkaa irratti jechuudha. Tokko irra lamaa jechuun tokko lamaa hiruu jechuudha. Wanta tokko bakka lamatti kan hiramee kana keessaa isa kanaa jechuudha. Waan tokko iddoo lamatti hiruu. Haaluma saniin tokko irra afuraffaallee yoo ka jennu ta'e tokko irra afuraffaas ka jennu yoo ta'e waan tokko iddoo afuritti hiruu jechuudha. Wanti xiqqoon tun tokko irra afuraffaa taati. Tokko irra afuraffaa taati. Kanaafuu sanduuqa tokko yookiin waan guutuu tokko iddoo afuritti qooduu akka jechuuti. Kanaaf tokko eda'uu tokko irra lammaffaa eda'uu tokko irra lammaffaa qixa ta'aa tokko guutuu arganne jechuudha. Gama gaafii birootti adeemnu. Fakkeenyaaf sanduuqa amma reef ilaalle keessatti tokko isii tanaan tokko afuraffaa jennee jirra. Tun tokko afuraffaadha. Tokko afuraffaadha. Kan dibamin walitti ammoo meeqa ta'u? 3 afuraffaa ta'u. Kanaaf kunniin kan dibamin 3 afuraffaa ta'u. 3 afuraffaa. Kan dibame tokko afuraffaa yoo ta'u, kan hin dibamin ammoo 3 afuraffaa ta'a. Afur keessaa takkumatu hafa jechuudha. Egaa kanallee haaluma sanii walitti edaane jechuudha. Firaakshinii waamamaan isaa waamsisaan isaa waliin fakkaanne yoo nu mudate fakkeenyaaf tokko irra lammaffaa eda'uu lama irra sadaffaa eda'ii jedhamne yoo gaafatamne akkam goona. Herreega keessatti haawaaxaa waan jedhamu tokko jira. Haawaaxaa jechuun hiramaa walii xiqqichaa jechuudha. Kanaaf hiramaa walii xiqqicha barbaanne jechuudha. Kan eenyu kan lamaatii fi kan sadii haawaaxaa isaanii barbaanna. Hiramaan jara kanneenii kan lamaanii fakkeenyaaf hiramaa lamaa haa tarreessinu. Hiramaan lama afur kan lamaa hiramu jechuudha gabaabumatti. 6 8 10 jedha itti fufa. Hiramaa sadii illee haa ilaallu. 3 irraa eegala 3 6 9 jedha itti fufa. Kanneen lamaan hirmaatota isaanii yoo ilaalle kan irra xiqqaa kan lameen bira jiru kan waloo isaanii kamii jennee ilaalla. Kanaaf kan lama bira jirus kan sadii bira jirus yoo ilaallu 6 arganna. 6 irra xiqqaadha kan walii isaanii jechuudha. Kana dura garuu 9 jennee meeqa jenna 12 jenna itti fufaa jechuudha. Kan walii isaanii baasuu qabna. Kan walii isaanii as birallee 12 jedha itti fufa. Kan walii isaanii 6 12 jedha itti fufa jechuudha. Garuu irra xiqqaan kan lamaanii
jaha jechuudha. Hawaaxaan keenya gabaabumatti jaha. Kanaaf gara gaafii keenyatti yoo deebinu tokko lammaffaa ida'uu lama sadaffaa jedha. Meeqa ta'a ka jedhu hawaaxaan keenya meeqa ta'e jaha ta'e. Jaha fuuneet lamaa hirra. Jaha hiruu lamaa meeqa ta'e sadii. Sadii baay'isuu tokko sadii ta'a. Ida'uu jaha hiruu sadii lama baay'isuu lama afur. Isii kanaan baay'isan jechuudha. Egaa kana arganne jechuudha. Sadii ida'uu afur torba jaha duraayyuu ni qabna. Torba irra jaha ta'a jechuudha. Kanaafuu tokko irra lamaa ida'uu lama irra sadii qixa ta'a torba irra jaha ta'a. Gabaabumatti deebiin isaa kana ta'a jechuudha. Egaa sagantaan keenya kaarraa asumatti nu haa ga'u. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa. Wassalaamu alaikum.